Ministeri muummee Dr. Abiy Yaa’Ii Bircs irratti karaa toora marsariitiin mari'achuun dhaamsa fi ergaa adda addaa dabarsaniiru. Dr. Abiy Yaa’Ii haasaa taasisaniin uummanni biyyoota miseensa Bircs harka walakkaa uummata addunyaa ta'uu dubbatanii dinagdee addunyaa keessaa immoo harka tokko sadaffaa ta'uu kaasaniiru. Bircs carraa kanatti fayyadamuun guddina itti fufiinsa qabu addunyaaf gumaachuu qabas jedhan. Uummanni biyyoota miseensa Bircs harka walakkaa uummata addunyaati. Dinagdee addunyaa keessaas harka tokko sadaffaa guugu. Bircs kanaaf carraa kana hojjettii kun guddina dinagdee addunyaa itti fufiinsa qabuuf fayyadamuutu irraa eegama. Qabeenya kanatti fayyadamuuf bulchiisa mootummaa akka idila addunyaatti diriirsuudha. Hirmaachisummaa fi itti gaafatamummaanis jiraachuu qaba. Bircs fayyadamummaa dinagdee waloo biyyoota miseensichaa jidduu jiru babal'isuu akka qabus dhaaman. Bircs itself should set an example by expanding mutually beneficial economic cooperation within its Bircs fayyadamummaa dinagdee waloo biyyoota miseensa isaa gidduutti mijeessuu qaba. Sirna faayinaansii mataa isaa diriirsuunis barbaachisaadha. Kana yoon jedhu miseensota qofa osoo hin taane dhimmoota guddina addunyaaf gahee olaanaa qabaniif deeggarsa taasisuus ni qabaata. Dr. Abiy Yaa’Ii isaaniin Itoophiyaan damee daldalaan investimentii fi tumsa dinagdee babal'isaa jiraachuu ibsanii haala adda ta'een biyyoota miseensa Bircsiif carraanii humti jedhan. Itoophiyaa is endowed with abundant natural and agricultural resources. Itoophiyaan biyya qabeenya uumamaa fi qonnaan badhaateedha. Qabeenya kana gabaa Afrikaa fi idila addunyaaf ni dhiheessiti. Kana ammoo daandiin xiyyaara biyyaalessaa keenya guddaa fi adda duree ta'ee fayyadamuuni. Fooyya'iinsa dinagdee irratti taasifneenis bu'aa buusaa jirra. Biyyoonni miseensa Bircs damee investimentiin Itoophiyaa keessatti akka bobba'aniif ni jajjabeessina jechuun waamichas dhiheessaniiru. We strongly encourage investors from Bricks countries to seize the opportunities available in Ethiopia. Biyyoonni miseensa Bircs carraa investimentii Itoophiyaa keessa jiru ilaaluun damicha irratti akka bobba'an ni jajjabeessina. Keessattuu dameewwan kanneen akka manufaakcharingii, qonna, anniisaa haaromfamaa, albuuda, ICT fi damee tuurizimii irratti kanneen bobba'uuf fedhii qaban ni deeggarra. Dabalataan Itoophiyaan humna namaa ogummaa horate hedduu qabdi. Dameewwan kana irratti biyyoonni miseensa Bircs investi gochuudhaan bu'aa guddaa argachuu danda'u.